Heddummeeysaniin Rabbitti dhiyaatuu barbaadan. ويرجون رحمته ويخافون عذابه. Ammallee rahmata Rabbii kajeelaniiti عذاب isaa sodaatan. إن عذاب ربك كان محذورا. Azaabni Rabbii keetii dhuga'aa, inni kanuma sodaatan. وإن من قرية, ummatuma biyya taatee haa taatu, إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة, odoo guyyaan qiyaama'aa hin dhufne biyya san balleessuu hin oollu, warra biyya sanii fixuudhan yookaa ajjeesuudhan. أو معذبوها عذابا شديدا, takkaa azaaba jabaa biyya Rabbitti balleessite san azaabuu takkaa qixaaxuu hin oollu, nama lolaan isaan fixu takkaa isaan booji'u itti erginee, takkaa balaa warra biyya sanitti buufnee. كان ذلك في الكتاب مسطورا. Warra Rabbitti balleesse qixaaxun waan kitaaba lawhal mahfuuz je'amu kan wanni Rabbiin uume hundi keessa jirtutti katabamee dabree waan argamuu hin oolle. وما منعنا أن نرسل بالآيات, mucjizaa warri Makkaa ergamaa keenya Muhammadirra, yoo ergamaa Rabbii taate mee gaara Makkaa ziqiya nuu godhi je'ee barbaade san fidu'urraa wanni biraa nun dhoowwine, إلا أن كذب بها الأولون, warri isaan duraa mucjizaa akkasii kijibsiisuu taatu malee. Maaliif warri kuffaara Makkaa dura dabre mu'jizaa nuti ambiyaa saanitii kennine qeebaluu didaniiti tan biraa nurra barbaadanii, duuba hoggaa mu'jizaa san isaan agarsiifnu dhugoomsuu didanii kijibsiisan? Duuba hoggaasan itti dallannee lafarraa isaan fin'e. Akkasumaa warri Makkaa kan mu'jizaa nuti Muhammadii kennine didee tabiraa barbaadu odoo agarsiifne itti kafaranii balaa itti buufneti lafarraa fin'a. Akka kun hundi hin argamne'eef mu'jizaa isaan barbaadan agarsiisuu oolle, hanga ergamaan kiyya Muhammad diinaa kiyya bakkaan gayu qaaxaroo isaanii qabne, takkaayuu isaan booda'aansine. وآتينا ثمود الناقة, ummata Samuud je'amu kanneen Shaami fi Hijaaz jidduu jiraniif gaala dhalaa kennineefi jirra. مبصرة, akka mu'jizaa mul'attuu Nabi Saalih nama Rabbiin isaan qajeelchu'uuf isaanitti erge ta'e isaanii taatu'uuf jecha. فظلموا بها, haa tayuu itti kafaraniiti gaala san ajjeesanii duuba lafarraa isaan fin'e. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا, wanni mucjizaa anbiya'aa kenninuuf ummataan sodaachifnee akka amanan godhu'uufi. وإذ قلنا لك, gaafa waan as deemu kana siin jenne dubbadhu, wanni siin jenne, إن ربك أحاط بالناس, Rabbiin kee beekomsaa fi irre'een yookaa humnaan nama hundaa marsee namuu harka isaati jiraa. Homaa hin sodaatinii waan nuti siin ergine itti geessi, diinaa keenya isaan barsiisi, nama si miidhu'uu deemurraa nuutu si tiysaa siin jenne dubbadhu. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك waan halkan Israa'aa si agarsiifne san waan biraatii sin agarsiifne illaa fitnatan linnaas, warra Makkaatin yookaa namaan mokkoru'uufi malee. Kan amanee waan halkan san agarte itti odeessite qeebaluu fi kan si kijibsiisee kafaru adda baasu'uu jecha, kan iimaanni isaa laafa'aati fi jaba'aa adda fooyu'uu jecha. والشجرة الملعونة في القرآن، muka Qur'aana keessatti abaarame wanni dubbanneef kan Zaqquum je'amu, kan warri azaaba nyaatu, kan bu'ura yookaa dhaaba jahannam keessaa mayru wanni dubbanneef namaan mokkoru'uufi. Maalif warri amane ni dhugo'oomsaa, warri kuun ni dida. Tanaaf kuffaarri ibiddi muka ni gubaa, akkamitti mukni sun ibidda keessan mayra je'a je'anii waan Qur'aanni je'e qeebaluu didan. ونخوفهم waan dubbanne kanaan orma kuffaarati sodaachifna akka amanani'iif. فما يزيدهم haa tayuu nuti isaan sodaachisuun waan biraa isaanii hin idaatu illaa طغيانا كبيرا, jallina wasana dabre yoo taate malee. Isaan akkuma haa amanani'iif mucjizaa isaan garsiifnun qajeeluu didanii jallina ida'atan. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، gaafa malaayika'aan Aadamii gad je'aa isa kabaju'uu jenne dubbadhu. فسجدوا إلا إبليس، duuba malaayikan hundi sujuudde Ibliis malee. Inni malaayikaa keessa taa'ee Rabbi ibaaduu ture. Duuba inni Aadamii sujuuduu dinnaan, maaliif sujuuduu diddee je'ee Rabbiin gaafate. قال أأسجد لمن خلقت طينا jennaanin, si nama naagadii kan bordodarraa uumteefin gad je'aa je'ee. قال أرأيتك، Ibliis wanni je'e, mee naa himi, هذا الذي كرمت علي، namicha isaa sujuudi jettee narra caalchifte kana, kan an isarra caalu, kan ibiddarraa na uumte. لئن أخرتني إلى يوم القيامة، yaa Rabbi, yoo na ajjeesuu baattee hanga guyyaa qiyaama'atti na dhiifte takka booda na aansite, لأحتنكن ذريته، ilmaan isaa lafarraan fixa jallisu'uun, إلا قليلا، nama hanga xiqqaa malee. Sun jara ati isaan tiisite. قال اذهب jennaanin Rabbiin akki je'een, deemii dalagadhu, hanga guyyaa qiyaama'atti sin ajjeesu. فمن تبعك منهم، namni ilmaan Aadamirraa jallatee jallina kee jala deeme, فإن جهنم جزاؤكم، ibiddi jahannam jazaa keeti fi. Kan isaanille'e jazaa'an mawfuura, jazaa guutuu, qixaaxa isinirraa ammallee isaanirraa hin ir'ifamne takkaan ir'anne. Wastafziz man istaxacta minhum, ilmaan aadamirraa nama dandeesse guyfadhuu kaafadhu, bisawtik, qooqa keetin masinqoo dhayii fi wallisii fi takkaa waan dilii tayetti yaami. Namni waan hamtu'utti nama yaamu hundi wakiila ibliisi, qooyxi isaa qooqa ibliisati. Wa ajlib calayhim bikhaylik, ammallee ilmaan aadamitti iyyii waan hamtu'utti kaafadhuu fardaan itti gulufii keessa olii gacceyi, warajilik, ammallee miilan itti ceyi if jala kaafadhu waan dil itti kaasi. Washaarikhum fil amwaal, horii isaanii isaan wajji nyaadhu, horii karaa shari'aadhaa malee argatan kan akka riba'aa yookaa dhalaa. Wal awlaad, ammallee ilmaan isaanitti wajji sharraki takkaa itti ida'ami kan akka ilmaan shari'aa malee dhalatee takkaa horii bismillaa malee nyaatan takkaa ol kaayatanii fi ilmaan bismillaa hin je'in hoggaa haadhatti ida'amanirraa qooda fudhu. Tanaaf jecha hoggaa jaarti'itti ida'aman bismillaa je'u, bismillaah yaa rabbi shayxaana nuu fi waan nuu kenniturraa fageessi je'uun barbaadama. Hoggaa san ittin dhiyaatu. Wacidhum, ammas rabbiin shayxaanan akki je'e wa'ada yookaa baallama isaanii seeni waan kijibarratti akka eega du'anii kaafamuun hin jiru, anaatu baallama isinii seene je'ee kijibarratti baallama isaanii seenu'uuti. Wamaa yaciduhum shayxaanu illaa guruura, shayxaanni takkaayuu ibliis waan isaan gowwoomsu malee waan dhuga'aatiin baallama isaanii hin seenu. Wanni inni ilmaan aadamiin je'u hundi baaxila, waan hin jirre kan isaan miidhu. Inna cibaadii laysa laka calayhim sulxaan, gabroota kiyya warra dhuga'aan natti amane irree yookaa humna isaanin miitu hin qabdu, anaatu isaan tiisaa. Wakafaa birabbika wakiilaa, balaa teetirraa isaan eegu'uuf rabbii tokkichaatu gayaa, isumaatu wakiila isaanitii, waa takka hin sodaatan, lubbuu isaanitii fi horii isaanitii fi ilmaan isaanirrattillee. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر، يا gabroottan kiyya, rabbiin keessan isa safiinaa bahara keessa isinii deemsisu qilleensa isinii uumee, litabtaghuu min fadlihi, akka rizqii rabbii biyya takkarraa takkatti dabartanii barbaaddattani'iif jecha. Innahu kaana bikum rahiima, rabbiin kan waan isinii tolu isinii uumu'uun isiniif rahmata godhu. وإذا مسكم الضر في البحر،. Hoggaa cinqiin wanni isin dararu bahara keessatti isinitti argamte takkaa isin tuyxe, ضل من تدعون إلا إياه Rabbii tokkicha malee waan duraan Rabbi jettaniin ni irraanfattan. Mataa keessaa isin bada, Rabbuma tokkichatti iyyattan akka rakkoo keessaa isin baasu. Isa malee namni rakkoo nurraa deemsisu, namni rakkoo nurraa deemsisuu dandayu hin jiruu hubattanii. Falammaa najjaakum ilal bar, haa tayuu hoggaa Rabbiin cinqii baharaa jalaa nagaya isin baasee safiina'arraa lafatti isin buuse, bakka galata isaaf galchitan, a'radtum, irraa gara galtanii tokkummaa Rabbii yaaduu dhiiftanii waan biraa itti qindeessitan, waan biraa itti qindeessitanii ibaaddan takkaayuu gabbartan. Wakaana al-insaanu kafuuraa, haalli namaa irra guddaa waan Rabbiin isaaniin qananiise moroma takkaayuu galata isaa galchuu dhiisa, akkuma waan Rabbiin isan uuminii ammallee waan nyaatee dhugu ammallee mata'aa fi ijaa fi gurraa fi aylii harkaa fi miila isaan kenninii ammallee balaa itti argamtu jalaa isan baasinii if godhee. Afa amintum an yakhsifa bikum jaanibal barr, si wanni eega balaa bahar jalaa nagaya isin baase baharirraa nagayaan lafatti isin buuse kafartaniif Rabbiin isinitti dallanee dachii isiniin gara galchee akka Qaaruun liqimsitetti isin liqimsu irraa nagaya bayuu if amantanii takkaayuu hubattanii. Aw yursila alaykum haasiba, takkaa akka orma Luuxitti qilleensa dhagaa ba'atu isinitti ergee isin fixu irraa nagaya bayuu if amantanii. Thumma laa tajiduu lakum wakiilaa, kan eega balaa Rabbiin isinitti buusee nama balaa san isinirraa eegu takkaa deebisu hin arganne. Am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa, si wanni eega bahara keessaa nagayaan isin baase Rabbitti kafartaniif lammada yookaa taraa biraa Rabbiin baharitti isin deebisee, fayursila alaykum qaasifan min arriix, bubbee jabduu markaba yookaa safiinaa caccabsitu isinitti ergee safiinan isiniin cabxee yookaa gara galtee, fayughriqakum bimaa kafartum, sababaa isin isatti kafartaniif baharatti isin darbee bishaan isin nyaatee dhumu'urraa nagaya bayuu hubattanii. Thumma laa tajiduu lakum calaynaa bihi tabiica, kan eega akkasitti isin fin'ee nama isinii tumsu kan isinii je'ee maa akkana isaan goote je'ee faana nu dha'u isin hin arganne. Duuba mee isinii haalli keessan akkanaa maaluma wanni isin jaynoomsee Rabbii keessan moromu'utti isin geesse? Walaqad karramnaa banii Aadama, dhugumaan ilmaan Aadam. Guddifnee jirra beekomsaa fi waan biran le'een. وحملناهم في البر والبحر dach'ii fi bishaan keessallee ol fuunee deemsifnee jirra. Dachi irra waan akka fardaa gaangi'ee faa uumne fi bahara yookaa bishaan keessa waan akka safiina'aa faa isaanii uumne yaabbachiifne. ورزقناهم من الطيبات أما وان ققاري لبون جالت تنياتا تأغن تأفة أما اللي تبراء إساني أومني. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ilmaan Aadam waan nuti uumne kan isaan hin tayin hedduurra isaan caalchifnee jirra. Ambiyaa faa isaanirraa goone. Yawma nad'uu kulla unaas guyyaa qiyaama'aa kan ummata hunda yaamnu bi'imaamihim ambiyaa isaanitiin yaa ummata Iisa'aa yaa ummata Muhammad jennee. Takkaa imaama jechuun kan kitaaba dalagaan namuutuu keessatti katabamteen yaa abbaa cubbu'uu jennee yaamnu yaadadha. Takkaa dubbadhu sun guyyaa qiyaama'aati. Faman uutiya kitaabahu biyamiinihi duuba namni guyyaa qiyaama'aa san kitaaba dalagaa isaa tan hanga jiru dalage hamtuu taatuu toltuu taatuu keessatti katabamte tan yaamanii namarra qoodan harka mirgaatiin fudhate sun asxaa milki'iitii kan inni warra jannataa tayuu beeysisu. Fa'ulaa'ika jarri guyyaa qiyaama'aa harka mirgaatiin kitaaba isaanii fudhatu sun yaqra'uuna kitaabahum kitaaba isaanii san mirqaanan qara'an waan milkaayuu isaanii beekaniif. Walaa yuzlamuuna fatiilaa isaan hin miidhaman sawaabni dalagaa isaanii duraa ir'atu'uun odoo hanga quncee khillee timirarra jirtu takkallee taate. ومن كان في هذه أعمى namni addunyaa tana keessatti haqarraa bal'aa yookaa jaama'aa kan haqan agarre takka haqa arguu didu فهو في الآخرة أعمى inni aakhiraatti karaa nagayaa argu irraa jaama. وأضل سبيلا ammallee karaa jannatarraa fagoo akkaan irraa bade. وإن كادوا ليفتنونك ormi kuffaaraa si deebisuu yaade takkaa si jirjiiru'uuf dhiyaate. عن الذي أوحينا إليك waan nuti siin jennerraa yookaa sirratti buufnerraa. لتفتري علينا غيره akka waan nuti siin jenne dhiiftee waan biraa kan isaan jaalatan dalaydu takkaa jettuuf. وإذا لاتخذوك خليلا silaa odoo waan isaan fedhan goote fi jaala si godhatan si jaalatan. Wanni aayanni tun buuteef orma Arabaa kan biyya Xaa'iftu Nabi Muhammaditti dhufee biyya teenya Xaa'if akka Makkatti biyya hormata qabdu nuu godhi. Hoggaasan sitti amannaa je'een. Walawlaa an thabbatnaak, odoo nuti si tiysinee haqarratti si jabeessuu baanne. Laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qaliilaa, silaa waa xiqqo gara yaada isaanii jallatu'uuf dhiyaatte, waan isaan sitti deddeebisaniif ammallee waan islaamayuu isaanii qalbiin si feetuf. Haa tayuu Rabbii keetitu si tiyseeyi gara yaada isaanii ati hin jallatin. Idan silaa odoo gara waan isaan je'anii dhiyaattee takkaa jallattee, la'adhaqnaaka ضعف الحياة, azaaba jiru'uu waan namni sin tayin azzabamuunirra dachaa goonee si dhandhamsiifna takkaayuu si qixaan'a. Wa ضعف الممات, ammallee azaaba aakhira'aa waan namni biraa azzabamuunirra dachaa goonee si azzabna. ثم لا تجد لك علينا نصيرا, duuba nama akkasitti si qixaaxuu nu dhoowwu yookaa qixaaxa keenya sirraa deebisu hin argattu. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض, ormi kuffaaraa kan Yahuda'a lafa Madiina'arraa si sossoosu'uu dhiyaatan yookaa deeman. Yoo nabiyyii Rabbiin erge taate, bitti anbiya'aa Shaamitti gali je'anii, liyukhrijuuka minhaa, Madiina'arraa si baasu'uuf jecha, akka Madiinan isaanuma qofaaf qulqullooytu. Wa idan, odoo heelaa tanaan Madiina'arraa si godaansisanii, laa yalbasuuna khilaafak, isaanis eega ati Madiina'arraa baate Madiinaa keessatti hin hafan, illaa qaliilaa, waytii xiqqoo malee. Eega waytii xiqqoo taa'anii ni dhumanii. Sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulinaa, kun karaa nama ergamoota keenyarraa si dura ergineeti, kan nama biyyarraa isaan baase lafarraa fin'u. Walaa tajidu lisunnatinaa taxwiilaa, karaan keenya jirjiiramuu hin agartuu. Akkuma warra ambiyoota yookaa ergamoota si duraa biyyarraa baase fin'etti, warra biyya teetirraa si baasu fin'aa beeki. Aqimi salaa, salaata shanan salaati takkaayuu dhaabi. Liduluuki shams, hoggaa aduun gama dhiyaa jallattirraa qabdee, sun waytii zuhri'iitii, ilaa ghasaqi leyl, hanga halkan dukkanaayutti. Salaanni waytii aduun wal akkaa sami irraa gara dhiyaa naannoyterraa hanga halkan, hanga dukkanti halkanii seentutti salaatan salaata afuri, sun zuhrii, asrii, maghriba, ishaa'i. Afranuu addaan waytii qabdii, ammallee akkaataa qabdii baradhu. Wa qur'aana alfajri, ammas qur'aana fajri'ii yookaa bariisa'aa dhaabi yookaa salaati. Qur'aanni fajri'ii salaata subxiidhati. Inna qur'aana alfajri, qur'aanni fajri'ii takkaa salaanni bariisa'aa, kaana mashhuudaa, kan malaayikonni Rabbii dhuftu, Rabbiin waan lafarratti uume hunda warra isaan tiisu, kan rizqii. Irra qoodu kan malaaykaa je'amu samii keessatti uumee jira, kan wal taraa sami'ii bu'anii warra lafaa eegan, warri halkan warra lafaa eegu fi kan guyyaa warra lafaa eegu waytii subhiidhati yookaa bariisa'aati wal dabarfatan. Kan halkan eega'aa bule bayee kan guyyaa eegu'uu deemu bu'ee, duuba nama salaata subhi'ii salaatuuf malaaykan halkaniiti fi kan guyya'aa ragaa baati. Yaa Rabbi, isaa ibaadaa tee keessa jiru itti dhayn'ee isaa ibaadaa tee keessa jiru biraa dhufne jettee. ومن الليل فتهجد به، ammas halkanirraa ka'ii waa salaati hanguma dandeesse. Naafilatan laka, sunnaa salaata shanan hin tayin, kan sawaabni isi'ii sawaaba salaata fardi'ii shananirratti siif ida'amu. Salaanni shanan subhi'ii, zuhri'ii, asri'ii, maghribaa, ishaa'iidha salaata fardi'iiti je'ama. Wanni isii malee jiru salaata sunna'aati je'ama. Wanni fardii je'amaa waan yoo dalagan sawaaba itti argatan, kan yoo dhiisan qixaaxaman. Ammoo wanni sunnaa je'amaa waan yoo dalagan sawaaba itti argatan, kan yoo dhiisan hin qixaaxamne. Duuba sunnaa salaataa salaatun sawaaba guddaa qaba, kan salaata fardi'ii boodan salaatan tayuu, kan kophaa isi'ii salaatan tayuu, tan guyyaa salaatan taatuu, tan halkan salaatan taatuu. Haa tayuu salaanni halkanii kan sunna'aa sawaaba guddaa qaba. Salaanni halkanii Nabi Muhammad irratti fardi'ii, ammoo ummata isaatif sunna'a. Tanaaf Rabbiin Nabi Muhammadiin naafilatan laka je'e. Akkana jechuun salaata halkanii kan salaata shananirratti sii ida'ame sirratti fardii godhame salaati, waan ati ummata keetirra ibaadaa keessatti jabaa taateef, kan ummata keetirratti ulfaatu, kan sawaaba guddaa siif qabu. Casaa an yabcasaka rabbuka, yoo salaata kana salaatte Rabbiin kee guyyaa qiyaama'aa si kaasa yookaa si dhaaba, maqooman mahmuudaa, bakka warri duraati fi warri boodalleen itti si faarsu. Sun warra dirree qiyaama'atti wal gaye, kan oow'i itti jabaatee cinqiin itti heddommaatuu keessa odoo gara ibiddaatuu taatee achii oofamuu hawwan, kan nama Rabbi isaanii kadhatu dhaban, kan ambiyoonni hundi if sodaate. Hoggaasan namni nu furu Nabi Muhammad malee hin jiru, isatti haa dhaqannu je'anii itti dhayn'aan ka'ee arshii jalatti sujuudee Rabbi kadhatee, Rabbiin waan feetu argadhu je'eenii akkasitti warra dirree qiyaama'atti waytiin itti dheerattee aduun itti gad dhiyaattee cinqame san firdii itti godhee adda yaasuu kadhannaan, Rabbiin warra jannataatii jannata firdii godhee warra azaabaa warra ibiddaa. Qixaaxa firdii itti godhee kana gara jannataa yaasee kaan gara azaabaa yaasee adda galche. Duuba gaafa san warri duraati fi warri boodalleen ummata saati fi kan biralleen nabi Muhammadiif galata galchuu taa'a. وقل رب أدخلني ربي نبي محمد مكة مدينة أتي قدان أتي أججي أكي جئ جئين يا ربي مدينة نسينسس مدخل صدق سين سجاري قبسما نجايا نقبسيس كانن waan hamtuu keessattin agarre ji'ii rabbii kee kadhadhu je'een. Wa akhrijnii mukhraja sidq ammas akki jettu yaa rabbi makkarraa bayinsa gaarii na baasi kanan qalbi'iin gara isi'ii hin mil'anne takkaa itti rarraan. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا يا رب إري يوكا همنا إلا ترتين نغرغارتو ناغد تكا ناكني جئي جئين. وقل جاء الحق أمس هقاهم نغدت مكتي دولتيج أبسيتي akki jettu hayin i dhufe sun islaama. Wazahaqa albaaxilu baaxilli bade sun kufri'ii kufe. Inna albaaxila kaana zahuuqa kufriin yookaa baaxilli waan hafuu mitii waan deemu kan dhumu ji'i. Nabi Muhammad gaafa madiina irraa duulee makka seene sanama yookaa taabota wanni kuffaarri makkaa rabbi je'ee mukaa fi sibiila irraa tolchanii ibaadan 360 ka'baa maddii dhadhaabbata. Duuba nabi Muhammad muka yookaa ulee harkaa qabuun sanama yookaa taabota san wawwaraannan takkaa tuttuynaan isaa jaa'a alhaqqu wa zahaqa albaaxilu islaamni dhufee baaxilli kufriin kufe je'u. Tuquma saniin wanni sanama ta'e taabota ta'e hundi jijjigee eegasii achittin argamne makkattin argamne. Galanni kan rabbiiti. وننزل من القرآن ما هو شفاء قرآن أكب جلنا الرا نما فيس ورحمة أما اللي والرحمة أبو بوفنا للمؤمنين والرئيسة أمنيف ور قرآن dhugoomsu qajeeleti dhukkuba jallinarraa fayyee rahmata rabbii argata. Walaa yaziidu adh-dhaalimiina illaa khasaara qur'aanni warra isatti kafareef karaa jallaa yookaa badii malee waan biraa hin ida'u sababaa isaan isa dhugoomsuu didaniif. وإذا أنعمنا على الإنسان نما نتكفريف يو واكنن هري المان فيافا أعرض قلتنو قلشو إيسي ونأى بجانبه مرم إساء أتشن الراك أبي إف قدسي قلتنو قلشو الرا فقاته kan akka nuti ni'mata san isaa kennine hin yaanne. Wa idhaa massahu sharru kaafirri. Hoggaa balaan yookaa rakkoon akka dhukkubaa takkaa hiyyumma'aa isa tuyxe, kaana ya'uusaa, rahmata Rabbirraa garaa murata. Rabbiin eega rakko'ootii bal'oo fidaa hin yaadu, waan isatti hin amaniniif. Tanaaf takkaa if ajjeesee yookaa if jibba. Ammoo warri Rabbii ifii dhugo'oomse yoo waan gaarii Rabbirraa argate galata galchaaf. Ammoo yoo wanni hamtuun itti argamte obseeti Rabbiin isa furuu eeggata. Inni haala lachurratti sawaaba guddaa argata. Qul kullun, duuba akki jettuun, hundi keenya nuu fi isinirraa, ya'malu alaa shaakilatihi, akka yaada ifitti yookaa karaa yaada ifitti dalagaa. Farabbukum a'lamu biman huwa ahdaa sabiila, duuba Rabbiin keessan nama karaa qajeelaadharra jiru akkaan beekaa, sawaaba kennaaf, kaan ni qixaaxa, nu tayuu isin tayuu. Wayas'aluunaka 'ani ruux, yaa ergamaa kiyya Muhammad, ormi yahudaadhaa ruuhiidharraa si gaafatan. Lubbuun qaamni jiraatun waan akkami je'anii. Qul irruuhu min amri rabbii, akki jettuun, waan lubbuun taate beekun waan Rabbii tokkichaatii, isin beekuu hin dandeessan. Wamaa uutiitum min alcilmi illaa qaliila, isin beekkomsa xiqqaa malee beekkomsa guddaa hin kennamne. Wanni Rabbiin isin beeysise waan Rabbiin beekun yoo wal maddii qabne waan hin jirre ji'iin. Wala in shi'naa, yaa ergamaa kiyya Muhammad, odoo feene, lanadhhabanna billadhii awhaynaa ilayka, qur'aana sirratti buufne ni dhabamsiifna yookaa ni deemsifna, qomateetirraa hayn'ee, lawxiidharraa takkaa xalayaadharraa hayn'ee, hanga waa takka wanni qur'aana je'amu addunyaa tanarratti hin hafnetti. Thumma laa tajidu laka bihi calaynaa wakiilaa, duuba nama qur'aana akkasitti deemsisu irraa nu dhoowwee sii tumsu hin argattu. Illaa rahmatan min rabbik, haa tayuu waan biraatii qur'aana akkanatti hin dhiifne, Rabbiin kee rahmata isinii godhuufi malee, akka qur'aanan gabroottan kiyya qajeelanii rahmata Rabbii keetii argataniifi, akka qur'aana kanaan si guddifnee ummanni keetilleen siin guddatu'uufi malee waan biraatifii miti. Inna fadlahu kaana calayka kabiira, kennaan Rabbii keetii, wanni inni sii kenne, si badhaase, waan guddo'o kan qur'aana sirratti buusee guyyaa qiyaama'aa warra cinqame cinqi'ii baasuu sii kennee rahmata addunyaa aakhira'aa si godhe. Qul, warra qur'aana kana Rabbiin hin buufne, Muhammaddu if biraa kaasee fidee, odoo feene kan akka isaa ni jenna siin je'uun akki jettu: لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. Odoo namaa fi jinniin waan qur'aana kana fakkaatu fidu irratti wal gayanii dalaganii, laa ya'tuuna bimislihi, kan akka qur'aana kanaa fiduu hin dandayan. Walaw kaana ba'duhum liba'din zahiira, odoo hangamuu wal gargaaranille'e. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، dhugumaan qur'aana kana keessatti misaala yookaa fakkeessaa hedduu gosa gosa namaaf addeessine, akka maymaaka yookaa fakkeessaa hedduu finne saniin gorfamanii qajeelaniif jecha. Fakkeessaa saniin dubbiin galteefi. Fa'abaa aktharu nnaasi, haa tayuu irra hedduun namaa isaan gorfamee amanuu ni dide, takkaa waan biraa ni dide. Illaa kufuura, odoo beekuu haqa moromee kafaruu malee dide, takkaa kafaruu malee haqa qeebaluu ni dide. Waqaaluu, ormi kuffaaraa akki nabi Muhammadiin je'e: lan nu'mina laka, sin dhugo oomsinu, akka ati ergamaa Rabbii taate sin beeynu, hattaa tafjura lanaa min al-ardi yanbuu'aa, hanga dachii keessaa ija bishaanii nuu burqisiiftutti, akka biyya bishaan hin qabne tana keessatti itti fayyadamnu. Aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinab, takkaa hanga ati masnoo timiraati fi cinabaa. Fatufajjira al-anhaara khilaalahaa tafjiira, kan lagootii olii gad keessa ooftu godhattutti sittin amannu je'an. Aw tusqita as-samaa'a kamaa zacamta calaynaa kisafaa, takkaa yoo qixaaxa nuun sodaachiftu san nutti fiddee samii mummurtee nurra jijjiisite malee sittin amannu. Aw ta'tiya billaahi wal malaa'ikati qabiila, takkaa yoo Rabbii fi malaayikaa dirree baaftee nu agarsiifte malee sittin amannu. Qabiila jechuun dirree baaftee jechuu. Aw yakuuna laka baytun min zukhruf, takkaa yoo mana ziqiyarraa jaarame qabaatte malee. Aw tarqaa fi samaa, takkaa yoo siree takkaa riqa riqicha yookaa sullama wahiin koran dhaabbattee odoo nuti si garruu samii korte malee. Walan nu'mina liruqiyyika, sanumaa wajji ati samii korte'eef sittin amannu, hattaa tunazzila calaynaa kitaaban naqra'uhu, hanga kitaaba ragaa sii bayu kan nuti qaraanu odoo laallee garruu nurratti buuftutti akka ati ergamaa Rabbii taate sin dhugo oomsinu je'aniin. Qul subhaana Rabbii, duuba Rabbiin nabi Muhammadiin akki je'e, akki isaanin jettu: kan qulqullaaye Rabbii kiyyaa, maalumaatu takkaa maaluma wanni kana hunda isin jechisiise? Hal kuntu illaa basharan rasuulaa, si an nama Rabbiin erge kan ummata diin barsiisu'uu ergame malee wahin waan biraatii ergame? An akkuma ambiyoota na dura ergameetii, isaanuu mu'jizaa Rabbiin isaanii kenne malee ta biraa wahi fidanii ji'iin. Kun. Waan isaan dubbatan ajaa'iba godhu. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى. Wanni ilmaan namaa hoggaa namni isaan qajeelchu itti dhufe amanuu dhoowwu, takkaa qajeelloo isaanii dhufte qeebaluu hanqisu, waan biraatii miti. إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. Si Rabbiin nama nutti ergee malaayikaa nutti erguu dhabee, kana sababaa godhataniiti ergaa Rabbii qeebaluu didan. قل لو كان في الأرض ملائكة. Duuba akki isaanin jettu: odoo dachii tanarra bakka ilmaan namaa malaayikan jiraattee, يمشون مطمئنين, kan dachii tanarra akka keessanitti qubatanii yaa'anii namatti mul'atanii deemanii, لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Silaa malaayikaa ergamaa sami'ii isaanirratti buufna, akka isaan qajeelchuu dandayuuf, waan walirraa beekaniif jecha. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. Akki jara kuffaaratiin jettu: akkan an ergamaa Rabbii ta'e Rabbiin naa fi isin jiddu'utti ragaa bayuun ni gayaa, ragaan biraa hin barbaadamu. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Rabbiin gabroottan isaa gubba'aa fi keessa isaanillee beekaa, kan qajeele fi kaan addaan beekaa, ni arga, isaatu uume. Silaa akkamitti waan isaan tayan wallaala? ومن يهد الله فهو المهتد. Namni Rabbiin qajeelche isumaatu qajeela'a, namni isa jallisu hin jiru. ومن يضلل, ammoo namni inni jallise isumaatu jalla'a. فلن تجد لهم أولياء من دونه. Nama Rabbii achitti aanaa isaanii ta'ee isaan qajeelchu isaaniif hin agartu. ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم. Warra jallate guyyaa qiyaama'aa qabri'ii kaafneti isaanii fuula isaaniitiin lafarra yaa'u. عميا, isaanii jaama'aa takkaa balla'aa. وبكما, isaanii afaan hidhame kan waa dubbiin dandeenye. وصما, isaanii gurri duuda'aa kan waa dhagayuu hin dandeenye dirree qiyaama'atti walitti qabna. مأواهم جهنم, manni isaanii bakkeen isaan itti galan ibidda jahannami kan belbelu, kan arrabni isaa utaalu. كلما خبت, hogguma belbelli jahannam gaddeebi'e mara, زدناهم سعيرا, itti tuyin'eeti belbela itti idaana, akka akkaan gubataniif jecha. ذلك جزاؤهم, akki kuffaara goone kun jazaa yookaa qixaaxa isaaniti. بأنهم كفروا بآياتنا, sababaa isaan aayata keenyatti kafaraniif. وقالوا أإذا كنا عظاما. Warri eega du'anii kaafamuu moromu akki jedhe: si eega lafee taanee, ورفاتا, caccabnee biyyee taanee, أإنا لمبعوثون خلقا جديدا, nuti. Uumaa haaraya uumamnee kaafamnaa? Kun waan hin taane je'an. Duuba Rabbiin akki je'ee isaanirratti deebise: Awalam yaraw, si jarri akkana je'u sun hin laaluu, hin arguu, hin beekuu, ayli'iin hin laalanii? أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم. Rabbiin sami'ii fi dachii torban akkatti gurguddo'oo uume, waan xixiqqoo akka isaanii uumuu ni dandayaa hin beekanii? وجعل لهم أجلا لا ريب فيه. Rabbiin waytii keessa du'anii fi waytii keessa ka'an kan shakkiin keessa hin jirre namaa godhee jira. فأبى الظالمون إلا كفورا. Duuba warri Rabbitti balleesse moromaa malee waan biraa ni dhiise, odoo ragaan waan Rabbiin isaanin je'u qeebaluun giddii yookaa dirqii tayu'uu isaanii mul'atu. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي، bakkeen rizqiin Rabbii kiyyaa kan akka roobaa faan odoo harka keessan jiraatte yookaa qabaattanii, إذا لأمسكتم، silaa rizqii san ni doynoomtanii namaaf hin dabarsitan, takkaa hin kennitanii ifumaaf qabattan. خشية الإنفاق، kennaan nurraa fixxi'iif jecha. Kanaaf waan qabdanirratti goggoydan. وكان الإنسان قتورا، ilmi namaa doynumma'aaf jecha waa kennuu hin fedhu, ni qorqoda. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات. Nabi Muusa'aaf mucjizaa sagal mul'attuu kenninee jirra. فاسأل بني إسرائيل، mee ilmaan Israa'iil gaafadhu, siif himanii. Akka kuffaarri mucjizaa tee didu dhagayu. Mucjizaan saylan Rabbiin Nabi Muusa'aaf kenne sun harki isaa ifuu, uleen isaa waan inni fedhu dalaguu, bishaan takkaa galaana orma Fir'aawnatti gallakkisuu, awwaannisa isaanitti erguu, qummala takkaa daanayoo isaanitti erguu, raacha isaanitti erguu, dhiiga isaanitti erguu, abaar itti buusu, midhaan isaan duraa xiqqaatu. Waan kana hunda Rabbiin Fir'aawna fi ummata isaa harka ergamaa isaa Muusaa irratti agarsiise haa amananiif. إذ جاءهم، gaafa isaanitti dhufee islaamatti isaan yaame. فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Kan duuba Fir'aawna yaa Muusaa, waan sihiriin yookaa falfalli sitti godhamee ayliin si baddee takkaa sirraa fuudhamten si seyaa je'ee itti amanuu dide. قال، duuba Nabi Muusan Fir'aawnan akki je'e: لقد علمت ما أنزل هؤلاء. Akka mucjizaa saylan tana namni biraa hin buusin beeytee jirta. إلا رب السماوات والأرض، Rabbii sami'ii dachii uume malee. بصائر، akka isi'iin gorfamtee amantu'uuf haa tayuu ati. Odoo beeytuu diddaa. Wa innii la'adhunnuka yaa Fir'awnu mathbuuraa. An wannin si seyu yaa Fir'awn akka ati dalagaa tanaan baddu takkaa karaa haqarraa jallattu. فأراد أن يستفزهم من الأرض. دوب فرعون نبي موسى في أمة إساء بيرى باسو فئه. دوب إسان إفف خراشام بونا فرعون أبي فتؤوف تكا ديبسي جبرون فتؤوف ashkara fudhatee jala ce'ee duuba hoggaa ormi nabi Muusa'aa bahara gayan Rabbiin bahara addaan muree fi bahara ceenan Fir'aawna fi ashkarri isaa dhaqqabu'uuf karaa baharaa keessa seenan eega ormi Israa'iil gama ce'ee. Baharri duraan adda cite walitti jige kan Fir'aawna ashkaraa wajji wal akkaa bahar jiru. فأغرقناه ومن معه جميعا. دوب أكست فرعون في والرئيسا وجي هند بشان فنئ تكانياتشفنه. وقلنا من بعده لبني إسرائيل. إيغا فرعون أكستي دبري إلمان إسرائيل أكجن اسكنوا الأرض دتش إر فإذا جاء وعد الآخرة دوبة قيان قيامآه قادفه جئنا بكم لفيفا إسن هند فرعون في إلمان إسرائيل ولتك أبني درك يا مآفن جنة. دوبة ور معجزانتي إرجما خين محمدي كنني تأكا قرآنك إبلوددو كران إساني كانما أكما فرعون في أمة إساء كان معجزان بموسى آك إبلو ديده فن أتي فن أ. وبالحق أنزلناه قرآن محمد الرتب بوفن حقمان بوفن. وبالحق نزل أما اللي حق إسا كيس جرو وجبؤه أكما ربين بوست كان واتك إراهن جرجير من. وما أرسلناك إلا مبشرا يا إرجماخي يا محمد ور أمني جنتان جمتشيسي ونذيرا ور كفري عذابا صداتشسئيف سإرجن ملي وان براتي سن إرجن. درسين 270 جهيسو آهنجن. درسي 277 isiin suuraa Israa'aa aayata 106 irraa qabdee hanga aayata 111tti deemti. Juuza 15ffaa. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم. معنان آياتوتكنا أكن وقرآنا فرقناه والنسرت بوفنكن يا إرجماخي يا محمد قرآن كان أدب بافني آية آيتان سورة سورآن سرت بوفني هنگا بردي دم يوكادي دمي سدي كيستي قرآن قوتو سرت بوفنتي لتقرأه على الناس على مكث أكا سوتا سوتا نمرتك أراتف جج أكا معنى إساء برني اتدلجنيف. ونزلناه تنزيلا قرآن سن تكو تكون سمي الرا جردتش اتي بوفنه akkuma wanni aayanni bu'uu barbaaddu argamuun tan akka namni faan nabi Muhammad waa gaafatu'u takkaa wanni firdii haqaa barbaaddu argamu'u hoggaasan Jibriil samiidhaa aayata yookaa suuraa waan sanitti rarraatu nabi Muhammaditti fidee nabi Muhammad nama gaafateef gaafii deebisee heera waan argamee addeessa. Qur'aanni waliigalli isaa bakka takkaa lawhal mahfuuz irraa gara samiinutti gad aantutti buufame halkan laylatul qadri je'amu. Ammoo eegasii akkuma wanni qur'aanni bu'uu haajamsiisu argamuun bu'aadhaa amata 23 keessatti hundi isaa suuran 114 buufamee dhume. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu yaa ergamaa kiyya Muhammad warra qur'aanatti amanuu diduun akki jettu qur'aana kanatti amanaa takkaa amanuu dhabaa wanni isin isa godhuu dandeessan hin jiru. Inna alladhiina uutul ilma min qablihi warri odoo qur'aanni hin buufamin beekomsi isaanii kenname isaan warra Yahudaa fi Nasaara irraa Rabbitti amanee jiru. Idaa yutlaa calayhim jarri sun hoggaa qur'aanni isaanirratti qara'amu yakhirruuna lil'adqaani sujjadaa sujuudaa jecha areeda isaanirra kufanii yookaa sujuudanii wayaquuluuna subhaana rabbinaa wanni isaan je'an Rabbiin keenya waan isaan hin malle hundarraa qulqullaa'e waan akka baallama diigu'uu fa'arraa. In kaana wa'du rabbinaa lamafcuulaa wa'adni rabbii baallamni inni nabiyyicha Ahmad je'amun ergaa qur'aanan irratti buuse je'ee kitaabban dura buuse keessatti nuu seene kunoo ergee dalagarra oolche takkaayuu argamsiise je'an. Wayakhirruuna lil'adqaani yabkuun isaan areeda isaanitiin lafa dhawaniiti. Sagadan isaanii booyu sodaa Rabbiitiif. Wayaziiduhum khushuu'a, qur'aanni kun sodaa Rabbiiti isaanii ida'a. Qul id'u Allaha aw id'u Arrahmaan, ormi kuffaara Nabi Muhammad kan yaa Allah, yaa Rahmaan je'ee Rabbi khadhatu dhageenyan akki je'an: si Muhammad kan Rabbiin tokkoo, Rabbii lama hin ibaadinaa nuun je'u ifii Allaha biratti Rahmaan ida'ee yaamaa yaa Allah, yaa Rahmaan je'ee je'an. Hoggaasan Rabbiin Nabi Muhammadiin orma kuffaaraa saniin, orma kuffaaratiin akki jettu: yaa Allah je'aadhaa yaama, takkaa yaa Rahmaan je'aadhaa yaama, lamaanuu maqaa isaatii yookaa maqaa Rabbiitii. Ayyammaa tad'uu, maqaa lamaan kanarraa kafeetaniin yoo yaamtan tole. Falahul asmaa'ul husnaa, Rabbiin maqaa gaggaarii hedduu qabaa. Allaha fi Rahmaan maqootii Rabbirraa lakkaawamaa. Maqaan heddommaatuun Rabbiin heddommaatuu hin qabsiisu je'een. Maqootin Rabbii kanneen hadiisa Nabi Muhammad kan Turmuziin irraa odeesse keessa jiru 99 sun kanneen as deeman kana maqootii Rabbii. الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. نمني مقوتي ربيتنا قومت قلفت sawaabni isaa asii miti. Ammallee namni isi'iin maqootii Rabbiitiin Rabbi waa kadhate, waan kadhate Rabbirraa hin dhabu. Ma'naan maqootii tanaa tafsiira kanarraa bakka adda addaa keessatti dubbatamee jira. Haa tayuu yoo Rabbi jedhe, yoo Rabbi fedhe, bakka takkattin walitti qabee fassaru'uu jiraadhaa. Amma qomatti qabadhaa. Walaa tajhar bisalaatik, salaata hoggaa salaattu waan isa keessatti qaraatu ol fuutee hin qara'in, akka ormi kuffaaraa dhagayee sii fi qur'aana fi Nama isa buusellee hin arrabsine. Walaa tukhaafit bihaa, dhoysiteetis hanga ashaabonni kee dhagayanii sirraa hin barannetti gad qabdee hin qara'in. Wabtaghi bayna dhaalika sabiilaa, qaraatii mul'isu'uu fi dhoysuu jidduu karaa laalii deemi yookaa qabadhu. Waa hunda keessatti karaa jiddu jireeysatu gaari'i. Salaanni bakka lamatti baya. Tokko kan hoggaa salaatan qooqa gaqqabatan, kan akka zuhri'ii, asri'ii. Salaanni kuun kan hoggaa salaatan qooqa ol fuudhan, kan akka subhi'ii, maghribaa, ishaa'i'ii. Haa tayuu ishaa'i fi maghriba raka'aa lamaan duraa keessatti qooqa ol fuudhan. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، wanni jettu faarun ta Rabbiiti kan ilmoo hin qabne, kan jaartii hin qabne. Akkamiin silaa ilmoo qaba? Jaarti'ii fi ilmoo haaja'aatu itti nama geessa. Rabbiin dureessan haajamne, sami'ii fi dachii waan isaan lamaan keessa jiru hunda isaatu uume, gabrootan isaatii akkamiin ilmaanitti haajama? ولم يكن له شريك في الملك، Rabbiin mootii shariika yookaa fakkaataa hin qabne. ولم يكن له ولي من الذل، Rabbiin kan xiqqaatee nama xiqqeenya san jalaa isa baasutti haajamuu miti. Inni dureessan deeyne, kan haajamne, jabaa laafanne ji'i. وكبره تكبيرا، Rabbii kee guddisi, guddisuu hongageesse. Ilmoo qabaatu irraa isa qulqulleessii guddisi. Ammallee shariika qabaatu irraa, akkasuma waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleessii guddisi. Darsiin 277 tan hiikaa takkaayuu tafsiira Qur'aanaa hangana.